Burqaa beekumsa hundaa badhaasa rabbal aalaa Qur'aanni jecha rabbii kan hin qabne madaalaa qaraatee fitte daa'imman diin shamsuu maashaa Allah baagatti geeyse ukhti kongiraa guyyaa haflaa nama qur'aana beekuutu abbaa fedhe caalaa kottaa baraadhaa naamu hin taahinaa wallaalaa burqaa beekumsa hundaa badhaasa rabbal aalaa Qur'aanni jecha rabbii kan hin qabne madaalaa qaraatee fitte daa'imman diin shamsuu maashaa Allah baagatti geeyse ukhti kongiraa guyyaa haflaa nama qur'aana beekuutu abbaa fedhe caalaa kottaa baraadhaa naamu hin taahinaa wallaalaa kottaa baraadhaa naamu hin taahinaa wallaalaa Bismillaahi je'eetiin qophiitoo jalqabadhaa maqaa isaatiin jalqabuun waa hundaafuu gaariidha lakal hamdu rabbii koo ayyoomuu siin faarfadhaa lakkaawamee waan dhuumu tollii kan kee hedduudha carraa islaama taahuu argachuunuu nicmaadha muhammadur rasuulullaahi caalaa khalqiidha filattee nuuf ergiite jinniif insii guutuudha salawaatullaahi alayhi wasallim jedha guyyaa khatmii qur'aanaa eeybiisaa gammachuudha barattuu teenya qaalii kan daa'imman diishamsuudha isii karaa eebuuse juuzaa 30 guutuudha guyyaan arraa kan siiti namuutuu dhagayaadha saniif walitti dhufne warri dhihoo falaalaa kottaa baraadhaa naamu hin taahinaa wallaalaa salaamullah alaykum yaa obboleeyyan diinii jirra jirtuu lammiintoo qaqqaaliiwwan hundiinii ustaazan koo qaqqaaliin ammaasiis barattoonni mee maal fakkaata keeysan jiruu fi jireenyiini khidmaan diinii islaama barsiisuuf barachuuni baaga dhufnee wal garree arrallee gammachuuni caayaa ilmii jalatti markaz daarul yaqiinii urjiiwwan daarul yaqiinii fi ustaazni isaanii keessummoota simachuu dhaafeettuu qophaawanii welcome bagaanuuf dhuftan an haa dhufuu ja'anii daa'imman diintun amiira beekaa gaama tokkooni markaazaa sogganaadha ammaasiis qara'uuni hojii gaggaarii hedduu dhaqabdii bar isiini na jaalaa hin hafiinaa mee wajjumaan ilaallaa kottaa baraadhaa naamu hin taahinaa wallaalaa burqaa beekumsa hundaa badhaasa rabbal aalaa Qur'aanni jecha rabbii kan hin qabne madaalaa qaraatee fitte daa'imman diin shamsuu maashaa Allah baagatti geeyse ukhti kongiraa guyyaa haflaa nama qur'aana beekuutu abbaa fedhe caalaa kottaa baraadhaa naamu hin taahinaa wallaalaa kottaa baraadhaa naamu hin taahinaa wallaalaa hedduu naaf galatoomi ustaazii marraa kuumaa diin barsiisuudha jirta galgalaa fi ganama ustaaz salmaan miftaahiyaa hayyuu goota islaamaa waahee ustaaz salmaan mee akkam je'eetiin himaa haalaaf amaala gaarii dhaqaaba kan uumamaa obsaaf imaanaaf ilmi ammaas garaa laafummaa gaddaaf gammachuu tiyyaas anaa wajjiin qoodamaa akka fedhan namaaf hin taatuu barbiyyi ormaa hojii maana madaamii ni beeytan hundi namaa waanuman jirre hundaaf hin hooggayyuu yaamamaa Yoon karaa jiraadhees na'am je'eetiin deema, maakii dhaahuu qabaachuun eeysaa naaf dhaqqabama? Daa'imman tana siilaa qabnee gaafanne, amma waan biraa osoon taane deebiin isii tanuuma. San hunda keessa tartee injifattee hundumaa akkasiin irra geesse, laaftuunii miti siilaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Qur'aana juuzii 30 qaraatee baate keeysaa bu'aa bahii meeqaantam obsuumaan keessummeeysaa. Lafaa tiitee yaa uktii, qonoo garte firiisaa, gammaadii shukrii galchii, faarsii Rabbii ogeeysa. Nama kheyriidhaan faadhe Rabbiin diinsaa barsiisaa, bar waan lakkaawamuumi tifaaidaan beekumsaa. Keessaafuu jecha Rabbii Qur'aana maaltu dursa? Waan jiruu fi jireenyaafis nama barbaachisa. Hundaahuu ni argatta laallaan Qur'aana keessa, lafzii isaa qaraate hin dhiisin macnaa isaa. Gaafa macnaa isaa barte agarta mi'aa isaa. Mi'aa Qur'aanni qabu mee maalittiin fakkeessaa? Karaa ooltuun kuuftu ganamaa fi galgala, kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Burqaa beekumsa hundaa, badhaasa Rabbal a'laa, Qur'aanni jecha Rabbii kan hin qabne madaalaa. Qaraatee fixxe kuunoo daa'imman, maashaa Allah, baagatti geesse ukhti guyyaa eeybisaa haflaa. Nama Qur'aana beekuutu abbaa fedhe caalaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Gammadiyaa daa'immantii Shamsuu, bagatti geesse Qur'aana Rabbii guddaa qaraatee waliin geesse. Guyyaa khatmii dhaqqabu Rabbiitu siif laaffise, dukkaana jaahilummaa keessaa ifa si baase. Namayyuu siif gammaade, gammachuusaa mul'ise, haadhaaf abbaaf ustaazni keetilleen si eeybise. Ispoonsarri nashiidaa tanaa namni qopheeyse Alaamuddiin Bushraa yookaan Hassanii dhageeyse. Amiira markazaalii waa'ul Islaam gaggeeyse, ammaas gaggeeysaa jiru, rakkoo meeqaan tambuuse. Isaas Rabbiin haa milkeessu, niyyaasaa dhugoomse. Hodoo fudhu daa'immantii, hadiyyaan saa si geeyse. Shukrii Rabbiin dagaatin jechuu alhamdulillah. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Yaa amiirran markaza kanaa, yaa hooggantoota hedduu nuuf galatooma, seenaan isin dubbata. Isinii fi daa'immantiin wajjiin tahuun hojjata, khidmaa diin Rabbiif jecha halkan guyyaa dhaabbata. Jaalalaa fi tokkummaatu siin irraa mul'ata, urjiiwwan Markaz Daarul Yaqiin. Yaa barattoota, diin Islaam barachuun bar dhaalmaa yaa ambiyoota, daandii ilmii barachuu nama geessa jannaata. Milkii gandalachuutu Qur'aanaa ni argatta, jabaadhaatii baradha, namuun iyyaa tolfaata. Hojiif karaatii teessan wajjuumaan fardeeffata, gaafas atii sakkatti wallaahi ni eeybifamta. Yoo onnee dhaban ja'an sombaatu nama duuta, dorgommiidhaan ka'aatii karaa ilmii qaceelaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Burqaa beekumsa hundaa, badhaasa Rabbal a'laa, Qur'aanni jecha Rabbii kan hin qabne madaalaa. Qaraatee fitte daa'imantiin Shamsuu, maashaa Allah. Baagatti geeyse ukhti kongiraa guyyaa haflaa. Nama Qur'aana beekuutu abbaa fadhe caalaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Burqaa beekumsa hundaa, badhaasa Rabbal Aalaa. Qur'aanni jecha Rabbii kan hin qabne madaalaa. Qaraatee fitte daa'imantiin Shamsuu, maashaa Allah. Baagatti geeyse ukhti kongiraa guyyaa haflaa. Nama Qur'aana beekuutu abbaa fadhe caalaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Kottaa baraadhaa, naamu hin taahinaa wallaalaa. Kottaa bara.